hayyuu meeqa fuudhee hidhannu harkaa aboo nama kana gadhiisi qiyaamaan nubbaatee bar wallahi idaan nama kutaa torba barateetu nama haadvar birraa bee hunda idaan deemee borobbi sodaadhu humni tingoomtu woboo viiva yaa akhi humna jechuun hingoomtu handugaan isinii hima nama kutaa torbarraa bee bar namni haadvar birraa hin bahe yoo jee bar faranjiin bilaashi duurummaa sii kennite alkabajatul minal hadvar bijaa arabni sii galee kabajaan hadvar birraa bahuudha durummaa fuudhuudhaani beekamti sii galee namichi kutaa torbarraa baheeti waraana qaba nama hadvar birraa bahe nama nuti goota keenya jennu hundan harka hidhaanii daccal godhe soo wabuun sii galee wabuun gartee jiraachuu qabdi wabuu jechuu qabdan bo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بقنا قاعد نفتن نمتي هيزن فيفا يا أخي نمني يوم ننقبان نمني سيالا دوبة تنجرو تخريتي تكوتنا لالي تخريك ويوا مليون سدي أكتب بالذكرنا بي ويواجه سجرتو لالي هم نابر دبين هم نا يا أخي مالتاتي نمني نتي نمني إرقم توتا بالذكرنا دي سيالا عندو قمان سنيم خنابو دا أورمو هم ني سرطو جتشو قبنا مالي Oromoo qindeessinee humnee surratti hojjechuu qabna malee hay boqiyaamumaan nu beemisa isin kuban qabdanii yaa rabbii jii gadhiisi jara kan aboo jaawar gadhiisi aboo taayyee gadhiisi aboo maarroo gadhiisi qiyaamumaan nu beema yollee barattee tana fuudheetu namichi waraana qabaame hidhaan hidhatti viivaa waboo jechuu qabdan amma sheer godha akkam ture mee guyyaan keessan baga nagaan dhuftan isiniif baga nagaan neetan walii daddabarsaa sheeni keessan dhufee sheeni laa'inarra jiraa jaa walii daddabarsaadha gartee haala yeroo haasawa jaawar maammad maaliif piipii iyyisiisee namichi huyyoo usees piipiin numa iyyiti maa usaa yoo dubbatees numa iyyiti dhiiroo kam duraata yoo du'aagaa qaniin hin geenye rabbiin urraan ajjeesini rabbi umrii haadheereessu sigalee hanga rabbi jiraachise haa jiraatu yoo inni calje maa calje jaawar maa callise maallaqa keessa nyaate ilmaan keessan ficcisiise bar piippumaa jaabar callise jaawar maa callise jan isaan bar waan inni itti callisi isaa yaachisa yoo dubbate isaa yaachisa hay gurbaan kunii fi akkuma duraata ana ajaa'iba natte ingedde interview takka gartee ibsa kenneeti iyyu jiran sigale raayyaa hirrisa biyyaa jee gaafaan anaasawu meeqa keessantu yaadatame awwaanin keessa beekurraa naasawa beeta waanin keessa beekurraa isin haasawu sigale raayyaa hirrisa biyyaati malee raayyaa ittisa biyyaati miti kan oromoon fixuu deemu kan oromoo genosaayidii godhuu deemu kan oromoon dhabamsiisuu deemu kan oromoon xiqqeessuu deemu kan gartee oromoon gatii itti kafaluu malee amma booda maal jaan sirna dhufu keessatti oromoon ka biyya jaare maarree abbaan absoo faan garre mitirkishoo miilliyyoo faan garre biraanuu juulaa faan garre siin juu deema maal sii godhe biraanuu juulaa maarree abbaan absoo sunis maal sii godhe warri mililikii loluu ture sun warri Haile Sillaasee loluu ture sun sigale wanni isaan godhan gabrummaan isaan gaafas sirra gaddaaban hanga arraa kunoo masaraa mililik taa'u jirti sigale saniifu obbuleeyyan keenya dhugaafitti hima sigale oromoon biyya jaare mitirkishoo maar oromoon biyya tam jaare qiyaama firra jaare mal sigale saniifu dhugaas walitti himaa hojii yaa'uun dirqamaa jechuu sigale dhugaa walitti himaa wajji yaa'uun dirqama kana hundaasi walaa khazaa walii qabnee guuta keenya jennee matarra naqannee yaa'uun we are tired man share godheeti waliin gahe jaawar irratti wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh zizo baga nagaan dhuftan hundi keessanuu amma gara sagantaa khiyyaatiin seenaa duraan duursuudhaan haasoyni jaawar maammad maali piipii iyyisiisee tajettu itti Sudan TPLF Shabiyaa fannoon waltahanii gaddeemu jiran jaanii ololli deemaa jira
kanarrattiin gartee gabdi bu'ee dhugaa jirtu waanin keessa beeku isinii himaa jechu sigale dubbii tiyammaas ittuma dhuftan ni turtan malee ittuma dhuftanii jechu gaafaan raayyaa hirrisa biyyaa jee haasoo isin jookittiin jira seetan arra jaawar gabbee takka takka lafa isinii naqe wayna waggaa tokko duraan isinii haasoo ture raayyaa hirrisa biyyaa kan oromoon itti jenosaayidii ta'u teessu kan barataan oromoo itti dhumuu taa'u kan oromoon gatii itti kafaltu gatii gartee galatan qabne bar yoo waraana taate galata qabaachuu qabda bar veteran hospital veteran home jaaniiti bar biyya Ameerikaa tanatti gartee warri biyya sarvi godhe jaanii kabajaa qabani yoo ijjitee si bayit yoo harki sirraa murame yoo miilli si cabe sigale fuudhaniiti wanta si darbanii tajaajila hospitaalaa tokko waraayyaan ittisaan qabu mana barnootaa tokko achirraa gale kan itti baratee barumsa isaa fooyyeeffatee dalagaa nagayaa barbaaddatu amma biyya tana yoo koolleejjii murtee deemte gaafa dhuftu koolleejjiin firiidha siif sigale mootummaan kabar godheeti koolleejjii san xumurattee dalagaa bireedduu deemtee seentaa jechuu kabajaadhaan have you ever serve US military sinja waraqaa hundooggii guutu sigale hangas takka waraanni kabajaa qaba jechuu biyya guddatte tana keessatti hangas takka waraanni kabajaa qaba jechuu soo waraana gartee kabajaa qabuu miti jechuu waraana kabajaa qabuu miti kan gartee amma namni itti fixu oo dhiifama soo waraanni gartee waraanni kabajaa qabaachuu qabaa jechuu amma duraan isinii haasa'e raayyaa hirrisa biyyaa itti malee kun raayyaa ittisa biyyaatii miti jeetiin isinii haasa'ee ture jechuu sigale arra kunoo gootonni keenya hundinuu dhufanii waan kana adda isinii baasanii bagga gartanii isiniin ja'a jechuu amma gara sagantaan dhufeefittiin ce'a duraan dursuudhaan Jaawar Mohammad nama qabsoo tanaaf gatii kafale yaada tokko tokkorra waliif galla anis yaadaan irra mormuniin qaba garuu dhugaa inni qabu walii haa dhugaa abiyyiis qabu haayaa fi sigale dhugaa qabnu walii haayaa abiyyummaan sunu yoo dhugaa qabaate dhugaa haayaa fi yoo waliin tarkaanfanne fuuldura tarkaanfanne malee waan dheengadda dabarte gartee fuutee zeeroo gootee sigale bakka khaleessa irraa haateef zeeroo godhaa dhuftee bakkuma arra jiru magaalaa namicha haxaa'ee yoo natti faarsite kun gartee gurra nan seenu jechuudha sigale jijjiirama kana namni gartee diaasporaa faca'e diaasporaa gartee gosa gosatti paartii jaarrate diaasporaa ganda ganda jaarrate sigale namni gartee wali qabee jijjiirama arra gartee qaallichi kun hattuu ittiin gartee bileenara godhe durriyyee akkasaa barandaa jalaa wali qabatee wadala wali qabatee gartee wadala gartee nyaatee dhuguu malee gaafiin gaafanne waa takka keessan jirre wali qabatee arra ittiin baacu kana eega rabbiiti ani waan kana gartee ittiin kakadha Jaawar Mohammadiitu Oromoo walitti qabee fidee jechuu Jaawaris akkanuma zeeroo irraa kaasee fidnee jechuu qabsaa'ota gartee dukkana keessa itti baqanii itti caphanii sigale itti caphanii akka ulee warri fiigu walitti dabarsu kanatti sigale ulee walitti dabarsanii ulee Jaawarit dabarsanii jira jechuu sunillee galatoonfatamuu qabanii jechuu mee qabsaa saniini Jaawar fuudhee qaallicha kana dabarsee booddisaa qaallitti taatee jechuudha mana tuqaanaa keessatti hidhaa taatee jechuudha sigale nama harree qoobee galanni dhuufuu jedhante Oromoon hoggimamaayitu soo arra kan ittiin bashannanu jiran kun kan ittiin miliyeenara ta'an kun kan hoteela ittiin gartee Atlaantatti airportii biraa hoteela ittiin bitanii maqaa firaa hundaanii gartee asibbitu jiranii jechuu baala gizeen miizeen shimallisii galee maqaa firaa hundaanii hoteela biyya alabbitu jiranii jechuudha sigale soo kan ittiin akkana ta'an kun qabsoo gartee anaa fi ati Jaawarfaa wajji taanee
itti caccabnee itti gartee itti baynee itti waan qabnu gargaarree asiin geenyeeni jechuudha. Arra gartee silaahu quba kanuma jiidhu arraaban jedhanii warra hektaara harkaa qabu warra kondominiyeemii harkaa qabu warra maallaqa qabu jechuu kan isin faarsitan. Sigale dhugaa bira namni dhaabbatu xiqqaadha jechuudha. Arra jaawar dhugaa harkaa qaba malee maallaqaa isin qabu. Qeyroo akka duraanis sosoosanii isin qabu. Garuu nama dhugaa beeku qofa dhugaa isaa galchaafii jira jechuudha. Gaafa dheengadde isin wayyaanee wajji biyya qabachuu deema way jedhanii warri arra abiyyi jala gale kun akkana jawwee hojii asirra kaayyatee yaa'uun san yaa jaawar karaan kun si khasaara jenneeti dura dhaabbachuu turree jechuudha. Arra immoo guyyaa inni kophaa tahee gartee piipiin hafteen gartee wayyaaneedhaa isa roorriftu bira dhaabbachuun dirqama jechuudha. Feetan ana akka mataa kiyya biraan dhaabbadha isi yoo barbaadan bira dhaabbadha yoo barbaadan dhiisaa mirga keessan. Sigale ana amma mirga keessan dura dhaabbadhu. An bakkuma inni jiruun dhaabbadha. Amma haqa ni qabaa yes. Amma namni haqa qabu qabsaa'ota warra namicha kana dura dhaabbatu haqa qabu amma. Saniifuu amma bira dhaabbachuun dirqama jechuudha. Dirqama jechuudha. Arraba isa deemu beeki ilma namaati namni kuni beeka. Obsee usu jira malee arraba isaan jaamu waan isatti qeessu kana ni jaalata sitti hin fakkaatin. Anaa fi atis yoo waan kanarraan deebifne itti jaalalnee jirra jechuudha. Itti muddaa sirriitti arrabsaa jechaa jirra jechuudha. So saniifuu hayyoota keessan tiifachuu baradha. Hayyoota keessan deeggarachuu baradha. Sigale namni yoo ati waan takka gootee fi morkeesii godha jechuudha. Sigale yoo ati waan takka gootee fi morkeesii godha jechuudha. Yoo ati waan takka caluma jetteetu hin galatoonfanne wohun goonee fi namni ni lubbu qaba. Sigale namni kun lubbu qaba. Sigale namni hamilee barbaada. Sigale hamilee barbaada. Saniifuu tatanaa asumattiin dhaabee tajaawar ajandaa if dandeessi godhadheetiin dhufa waan ta'eef asuma dhaabeetiin tatte'aan tukkutaa amma wanniin dhufeef guddoon haala yeroo amma dura deemaa jiru kana hundaa'u walumaan harkaa jirra jechuudha. Burjaajii takka keessa galee jira ummanni keenya. Ummanni keenya burjaajii takka keessa galee jira jechuudha. Wayyaaneen nu dhufu jirti. Fannoon nu dhufu jirti. Eeltiraan nu dhufu jirti. Yaa adeero si caala shimallisiis abiyyiis kan dhaadatu Mallas Zeenaawi. Nuti ilma wayyaanee ta'uu nun dagatinaa. Nuti guddisa wayyaanee ta'uu nun dagatinaa jedhaniiti dhaadataniin. Taaddasaa Birruu jaarraa abbaa gadaa waaqoo guutuu maarree oliiqaa dinqil kanati haasoytu kana isaan gartee beekaati gartee siin ergachuudhaaf. Sigale sitti fayyadamuudhaaf. Sigale hoggi miidiyaa irratti as baan if qaanfachaa if maddii lallaalaa jedhan malee itti hun amanan waan ati haasoytu tan. Sigale wayyaanee fi shaabiyaa fi fannoo jechuun abbaa fi ilma ka 4 kiiloo jiruus kun gartee narraa himi Taayyee Asqasillaasee pirezidaantii Itoophiyaa Amaara. Narraa himi namicha kana gorsaasaa Daani'el Kibrat Amaara. Itti aanaan Amaara. Sigale jaartiin Amaara. Inninu Amaara mataan isaa Amaara kasi godhu yaadaa beekadhu. Sigale mee ati Amaarri already 4 kiiloo jira. Mee Amaarrummaan ati 4 kiiloo irraa eeydu kun kaminaa himi. Mee if gaafadhu yaa lammiitu mee gajjii if gaafadhu. Mee Amaarrummaan ati 4 kiiloo irraa hin eega jette ilmootee itti gabbartu qabeenya kee itti dhabdu. Mee Amaarrummaan ati eeydu kun kami. Kana miidha jettu Minilik bara 4 kiiloo jira. Sigale Minilik bar du'aan ka'eeti haasa'u jira. Adwaan lolli Minilikin jifate bar faarfameeti qeeroon isaan ichi geessite arrabsamaa hidhamaa gidirfamaa caccabsamaa jirti bar. Sigale caccabsamaa jirti bar. Mee Amaarrummaan ati firraa eeydu kun kaminaa hime.
Amaara jechuun yaadarra walii gallee beeka. Anamma yooni yaada mililika baadhaan mililiki mataan kiyya siifin hima. Yaada bifaa miti amantii miti yaada namicha sanii qabaannaan ati namicha saniin tokko si gale. Wanni beekuu qabdu yaada kan mormaa jirru namootaa miti yaada kan ijaaraa jirru sirna si gale. Sirni yoon bilisoomin Oromoon kan qabsaa'uu tureef sirna si gale. Sirni yoon bilisoomin abbaa fedhechi geessi. Waa takka wanni tartun jirtu arra siin himne sheekaa buta si gale. Hay Mililika abbaa keenya yenee lijee nagaa jiraadhuu jeeti boodarra Abiyyi dhaammatee kute. Namichi wanti hoogganaan fannoo kunis ani ilma mililikii finja Abiyyis ani ilma mililikii finja garaagarummaan isaan qaban. Kun afaan Oromoo beeka kun afaan Oromoon beeku garaagar kun furdaadha kun qalla. Kun irra dardara kun irra joolle kun gondari dalate kun bashaasha dalate yoo kana taate malee yaadaan garaagarummaan isaan qaban maali meenaayim mee takkaa if gaafatte. Mootummaa Oromooti miixirkishoo Oromooti miilliyyoo Oromooti wanni ati itti jettu mee maali naahim sigale mee maali naahim hinjiruu jechu hinjiruu jechu namni seenaa Minilik sirra faarsu nama tokko barsa lammii takka saba tokko kan jiraachiftuun seenaadhaanii bar aadaa isaatii bar afaan isaatii bar mee Oromoon aadaa tam piippiin ol qabdeef afaan kam afaan federaalaa gooteef Oromiyaa tam ijaarteef Oromoon gudeedamaa buqqaa caccaphaa rakkachaa bara Minilik jennu san caalaa amma rakkachaa jirti. Oromoon gosaan gandaan kutaa maaliin amantii wal qooddee maraachuu jirti. Sigale maraachuu jirti. Mee tokkummaa keenyaa keessa cime moo afaan keenyaa keessa kabajame moo aadaa teenyaa keessa kabajame moo sigale waan qabnutti arkanne moo tan qabnutti dhabne mee naayimi sirna kana sirna Oromooti jettu kana naayimi. Ilma Oromoo 4 kiiloo jiraasin ja mee maal arkatti harreen ilmoo ba'arra buufatti jetti Oromoon hoggii mammaayitu. Harreen ilmoo ba'arra ilmoorratti ba'aa buufatti jedhan. Ilma tokko wanni deeysee guddifattee takkaa dukkaan akkasii gurguruuf takkaa qara'ee akka doktara sii ta'ee hafuura si fudhachiisuuf takkaa yoo qotee bulaa taate qotee ka gartee jibootaan gartee dachii sii qotee ati hara si fudhachiisu hoggii humniti ta'e gabbuute saniif ilma guddisuun si barbaachisaa mootummaa wanni qabaachuun si barbaachisuuf kabajaattee ittiin eeggachuu afaan keetiif aadaa ta'e misooma kee ittiin guddifachuuf yoo misooma kee jeese yoo si jeese yoo ilmoo si jalatti jeese yoo si gudeede yoo si buqqise yoo abbaa gadaa sirraa rashan mee Oromoo ta'uun isaa maal sii godha naayim ilma kee ta'uun maal si fayyada mee naayim tanaif gaafattee beeytaa takka warrichi gad dhufaa jiru sun hundi bar obboleeyyan isaati warra wajjiin qorii takka keessa nyaatan warra wajjiin Oromoo rashanuu turan warra wajjiin Oromoo torchi godhuu turan wanni isaan irra wal dhaban amma muummichi ministeeraa ta'ee aangoonnatti mi'ooyitee gartee aangootana harkaa fuudhan irra wal dhabu jiran malee si caalaa isaantu jaallanii bar Gabratsiyoonii fi Abiyyi turra jaallanii bar anaa fi Abiyyi caalaa isaan turra jaallanii bar wajji nyaata wajji dhuga wajji ajjeesa wajji rashanan sigale wajji waan fedhan godhaa turanii jechuudha warra yaada tokko qabaachuu ture jechuudha ilmaanuma TPLF tu aangorra jiraa jechuudha mee TPLF abba firraa'ee dagaa ilma kunuunsaati ilma guddisaati abbaa firraa'ee gujjirtaa jechuudha adeeroo ifin sobin kasi baasu yoo jiraate
ijaaramtee mooraa Oromoo jabeessitee waboo fi hayyoota Oromoo kana tokko wali goote sigale tagartee khara oriitu tana qabdee walitti gartee wali mirji goote yoo faayidaati yaadeemta waltaha wal dhageeffadha wajjiyaa wal jalayaa sigale jetteeni khana yoo wal jala qabde sigale irra fayyadamta malee khanarra khanaan naawayya khanarra khana sigale bineensa guddarra bineensa xiqqaan naawayya jechuun maraatu bineensa afaan kembeeyne bineensa afaan kiyya beekuu turra naawayya jechuun maraatu bineensarra bineensi filatamu jiru bineensi bineensum tokkolleen siin naw obboleessu hayyu qabda beeka qabda wabu qabda waraana qabda sigale maal taate aktiivisti qabda akka sheekaa butaa kana fa dhugaa sitti hayyoota qabda akka Jawaar Mohammad akka taayee dandayaa akka maaliin siin jaga hayyoota kana lakkaa'e sigale kana qabda mi maal dhaba qabaateeti sigale lakki ilmummaa naan ajjeesu abbaan natti hin dhufinii bara abbaa firraa eegu jirti ilma mana kaayyattee abbaa firraa eegu jirta bara TPLF fi Abiyyi jechuun abbaa fi ilma waa takka garaagarummaan isaan qaban hin jirtu namni jaaree asiin ga'ee guddisee akkatti nama rashanan barsiise TPLF jechuudha abbaa fi ilma adda eegu jirta jechuudha lakki abbaan natti hin dhufinii ilmi humna qabu kun sirrin nagatuu danda'a abbaan inuu laaffatee nama guddaa ta'e meebi yaadaa horatee dhufuu malchiisa maaltu beeka sigal ifiifuu ilmaatu irra badaa jechuudha abbarra saniifuu laal xiqqoo dhaabbadhaatiif laala mee egaan tanaata TPLF hangana jee booda eenyuutu akka Oromoon tokkon taane dhoorku jira ilma TPLF kana shayxaanticha kana abbaasaa yaade abbaan isaa haanaa dhufu abbaan kiyya haana bira dhufu abbaa kiyya yaade jeeti warra tokko tahee abbaasaa achi dhoorku jiru kana akka tokkon taane irra dalagu jira jechuudha sigale mee tokkummaa jechuun maali dursa osoon aabaa'oon kaafaa'oon woboon maalin tokkon taane paartii Itoophiyaa keessa jirtuun tokkon taane dura paartuma bilziqinnaa keessaa tokkummaan ni jira hoogganaan jabaan tokko paartii ifii keessa tokkummaa uuma dursa mana ifii qulqulleessa ifiifuu qulqulluu miti maal qulqulleessa qushaashni maal qushaasha qulqulleessa keessisaa qushaasha mee keessootam qulqulleessa naayim namni ifiifuu dummadaa yoo aangorraa na shimallis afaanii baafatee bar mee aangorraa na kaasi jeeni bar waan ati na goosifte hunda guututtiin biyyaalaa beeyima sigale jaalatee aangorra dhiisisi fakkaatti shimallis ifiifuu qushaasha kamii qulqulleessa sigale namni dura paartii tokko keessoo isaa qulqulleeffataa jechuudha ichitti araara buusaa jechuudha ichi keessatti araara buusa namni paartii isaa keessa warra yaada tokko jaarmee jechuun maali nama yaada tokko qabu jechuudha amma warri bilziqinna jaamu kun warra yaada tokko qabu jechuudha ilaalchaan hujmaataan raawwiidhaan no doubt warra yaada tokko qabu jechuudha nama yaada tokko qabu kanaa gandatti dabaasee jira jechuudha خانين جمّا جا خانين ولا جا خانين شوا جا خانين مال جا خانين أررج جا خانين ميتركشوا جا خانين ميل جا إفيفو بارتي خيستو بارتي برو أومي ديفيجني أدا أومي بارتي نساتو ولندو بفتو أوان كنا خيوانين كيسة بيخون سيموجر مين أما بارتي سارا بارتي إفيهو جنو خيستو كمان أومين nama paartiin ifii hoogganu gandummaa walit diree sigale nama paartii paarlamaa ifii hoogganu keessa taa'ee anaa Oromoo tanaaf akkana naan jettan jee gartee diviizhinii saba kana iddutti uumu
akka biyyatti paartii mormituu ta'a yoo jabaatte aangorraa isa kaasuu deemtu wajjiin akkamitti tokkummaa uuma jettee yaadde sigale